Dhugaan Oromoo karaa dhugaan qofaan ta'uu qabdi jecha nama siyaasaa Itoophiyaa keessatti gurra jabaa horate Jawaar Mohammadiin ijaa fi gurra ummata Oromootiin manni dhaadannoo jijjiiramaatiin shororkeessaadhaan sagalee diinaatiin ammoo jechoota garee bilisiginnaa irraa waggoota 3 darban kanaan dhagahamaa turanidha. Oromiyaa miidiyaa neetworkiin miidiyaa qofaa miti qabsaa'aadhaan tarree qabsaa'otaa keessa jira. Tooftaa qabsoo karaa nagayaatiin farra gita bittootaatiin sagalee cunqurfamtootaatiin mana federaalistootaatiin jecha ummata Oromootiin gaazexeessitoonni Oromiyaa miidiyaa neetworkiin miidiyaa cufuu miti osoo ibidda itti qabdeem haqa Oromoo irraa dhugaa Oromoo himuu irraa of duuba hin deebituun OMN gaafa ummanni Oromoo haa cufatu jedhe qofa cufataan ammas jecham Jawaar Mohammadiin ari'uu mitiin fitti malee ijoollee tana kijiba isii uummata Oromootiin geessinu akka OMN tinitti immoo nama daareektar OMN miti garuu nan beeka ijoolleen fide ijoollee OMN keessa hojjetu nan beeka cuufuu miidiyaa cuufuu miti ijoollee ari'uu miti odoo biddeetti qabde dhugaa Oromootirra haqa Oromootirra dhugaa Oromoo himurra guyyaa tokkoof duuban deebi'u OMN kana shakkina. In sodaatiin ammoo nu akkan tuutaati beeytu boolla baay'ee qabna. OMN asii yoo cufan bakka biraatiitti gadhiifna qophii biyyoota hedduu keessatti bannee jirra. Haga fedhan haa kassasanii malee. Oma OMN gaafa Oromoo nurraa haa cufamne jedhe qofa cufata. Sanii achitti abbaan fedhe wixxifate abbaan fedhe haxxifate dhugaa Oromoo itti fufna asii yoo cufan duri beekanii moggaa asiin buusan achiin bayaa turreemi dhiishuma gara galgalchita uma rakkoon hin jiru. OMN meeshaa jabana qabsoo Oromootiin meeshaa qabsaa'otaatiin farra sirna nugusootaatiin miidiyaa dhibee ummataa himuun qaama hargansuu rakkoo Oromootiin jecha mil'oo Tibbanaatiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya torbaaniin kan isinii dhiyaatu qophiin mil'oo Tibbanaa qabsoo Jawaar Mohammad Itoophiyaa keessatti taasisaa turee fi shora OMN qabsoo Itoophiyaa keessatti qabu mil'annam ansiraay sabaatiin mil'oo isin biraan ga'uuf Abdii Jamaal gama kaameraatiin qophaa'ee jira. Mil'oo Tibbanaa kenna har'aatiin haleellaa saatalaayit Oromiyaa miidiyaa neetwork irratti taasifamee ilaalchisee sochii OMN fi Jawaar Mohammad hayyoota Oromoo qeerroo qarreef uummata Oromoo wajjin mootummaa abbaa irree buqqisuuf taasisaa turan ilaalla. Dhaamsa takkan dabarsuu barbaada. Dhaamsi duraa waa'ee miidiyaati. Akkuma reebu jeetti dhugaa osoo qabnu haqa osoo qabnu hayni keenya awwaalametti leechalloota xiqqoo uummata keenya irraa walitti qabneen humna namaa xiqqaadhaan dhugaa keenya mul'isuu dandeenye alatti hafan izaawutu basabbisaallachuu osoo jaan biyya teenya galuu dandeenye jechuudha. Har'allee barbaachisummaa miidiyaa gadii xiqqeessitanii ilaalinaa. Bara kana keessatti, bara teknooloojii kana keessatti, bara globalizeeshinii kana keessatti ciminni miidiyaa dhugaa qabaatan qofa osoo hin ta'in dhugaa ofiisan bifa teknooloojiitiin bifa tarsiima masakameen geessuun barbaachisaadha. Akkuma waggaa 5 dura qilleensa Oromiyaa irratti dhartii fi sobni alagaa taraa itti wal dabraa ture san har'allee bilisummaa xiqqoo arganne injifannoo xiqqoo arganne nu harkaa buusuudhaaf waggoota torban darban dachii Oromiyaa irratti samii Oromiyaa jalatti OMN yoomuu dachii Itoophiyaa irratti samii Itoophiyaa jalatti ammoo Jawaar Mohammad ga'umsa siyaasaatiin guddoo faarfame. Waggootaaf tamsaasni Oromiyaa miidiyaa neetworkiin soba miidiyaalee mootummaa yoo saaxiluun xiinxalli Jawaar Siraaj Mohammad siyaasa gita bittoota Itoophiyaa gabaa keessaa baasee siyaasaan uummata Oromoo kan tarsiimoo karaa nagaatiin taaligamee Itoophiyaa to'atuun hamma mooraa diinaa keessaa Oromoota harkisee baasutti ga'e. Odeeffannoo waayitaawwan OMN dabarsuun miiliyoonotaan simatamuun propoogaandaa mootummaa Itoophiyaa tuffachiise. Kalees har'am borus OMN cunqursitootaaf yaaddoodhaan farram
dhukkubbii mataatii jedhamee hamma raagamuufitti kan gahe Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin miidiyaa gurra jabaa diinaa fi fira birattis horateedha. Namni gabaa siyaasaa Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa to'ate Jawaar Mohaammed sirna baniinsa hundeeffama Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii irratti bara 2014 akkas jechuun olaantummaa Habashaa awwaalleem qilleensa Oromiyaa bilisoomsina jechuun dubbate. Waan takka har'a awwaallee jirraam olaantummaa qilleensa Oromiyaa irratti Habashaan qabdu awwaallee jirraam awwaala san keessaa dhidhiitatee akka lafee Miniilikitti bahee yoo isin irratti deebi'eem isintu of irratti dhiise jedheem. Waan takka har'a awwaallee jirra jecha hin danda'amuu jedhu waan takka har'a awwaallee jirra Oromoon facaate ka jedhu waan takka har'a awwaallee jirra olaantummaa qilleensa Oromiyaa irratti Habashaan qabdu awwaallee jirra awwaala san keessaa dhidhiitatee akka lafee Miniilikitti bahee yoo isin irra mootii ta'e isintu fi dhiise. Har'aan erga olaantummaan Habashaa qilleensa Oromiyaa irraa buufamee waggaa 7 ta'eetii jira. Erga olaantummaan Habashaa qilleensa Oromiyaa irratti hojjechuu dadhabee erga qilleensi Oromiyaa bilisoomee waggoonni darbaniitii jiru. Bilisummaa qilleensa Oromiyaa booda bilisummaa lafa Oromiyaa irratti dhufee gareen butee ammas olaantummaa Habashaa qilleensa Oromiyaa irratti deebisuuf haleellaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irratti raawwataatii jira. Itoophiyaa biyya miidiyaa mootummaa malee miidiyaan uummataa hin jirre keessatti biyya siyaasaa mootummaa malee siyaasaan mormituu hin tarkaanfachiifamne keessatti biyya gaazexeessaa mootummaa malee gaazexeessaan uummataaf hojjetu hidhamee ajjeefamu keessatti biyya qilleensa isii miidiyaaleen Habashaa dhuunfatan keessatti kan yeroo jalqabaatiif qabsaa'ee mootummaa Itoophiyaatiin mormee Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii bara 2014 Ameerikaa kutaa bulchiinsa Minisootaatti dhalachuun dhalootuma isaatiin ibidda siyaasaa mootummaa Itoophiyaatti kan qabe miidiyaan miiliyoonota dammaqse OMN miidiyaa waggoota 7 darban mootummaa Itoophiyaatti yaaddoo guddaa ta'eedha. Dhaadannoo jalqabaam qilleensa Oromiyaa olaantummaa halagaarraa bilisoomsina jedhuun olaantummaa Habashaa uummata Oromoof Oromiyaa dhuunfatetti kan gad bahe OMN mana qabsaa'onni gamtaan mootummaa Itoophiyaa irratti duulan ta'e. Miidiyaan ijaa fi gurra uummataa ta'uun hayyootaan ijaarame tumsa Oromootaatiin dagaagee mootummaa Itoophiyaa kan taankii fi baankiin of ijaaree tooftaa cunqursaa isaa yoo saaxiluun namni siyaasaa Itoophiyaa keessatti maqaa guddaa qabu Jawaar Siraaj Mohaammed tarsiimoo yookaan tooftaan qabsoo karaa nagayaam foddaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin diriirsuun nama bara 2018 jijjiiramni siyaasaa Itoophiyaa keessatti akka dhufu taasiseedha. Dhalachuun Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin geggeessummaa Jawaar Mohaammadii fi gamtaan hayyoota Oromoo fi fincilli uummata Oromoo walitti qindoomuun mootummaa Afrikaa keessatti abbaa irree fi humna waraanaa cimaa qaba jedhamee dubbatamu addawaawii kan TPLF'n durfamu boqqise. Jawaar Itoophiyaa keessatti gaafii uummata Oromoo tarkaanfachiisuu fi deebii akka argatu taasisuuf bara 2013 sochii Oromummaa kootu dursa yookaan I am Oromo First yoo jalqabu haleellaan hamaan mooraa Habashootaa irraa isa qunnameetii ture. Washington DC irraa mandhee isaa buqqifachuun Oromiyaa xinnoo yookaan Minisootaa mandheeffachuun qabsoo Oromoo walteessuus itti fufe. Yeroo Habashaan natti kaate waan bira waan ta'eef osoo hin ta'in ani ilma keessan ilma Oromooti waan jee qofaaf yeroo natti duulan dheesseetiin isin dhufe warri Minisootaa. Yeroon dhufe akkuma irraa kanatti buqqaatanii bahuudhaan nu bira dhaabbattan. Gaafsa wanni waadaa galle jira. Jibba tuffii diinni Oromoo irraa qabu kana duulan irratti godhame kana cabsuu qofa osoo hin ta'in duula Oromoo irratti godhamu hunda cabsuu qabna. Kana cabsuudhaaf immoo duulli guddaan kan duratti godhamaa jiru gama miidiyaatiin waan ta'eef miidiyaa olaantummaa Habashaan qabdu kana cabsuu danda'u tokko gadi dhaabnaa jeen waadaa isin seene. Waadaa seennee ji'a 6 keessatti waadaa san gargaarsa rabbiitii fi gargaarsa keessaniin waadaa san wani rabbiillee galateeffadhu waadaa san osoo nyaatiin ji'a 6tti OMN gadi dhaabnee qilleensa irraan isinii baafne. Jawaar Washingtonitti dargaggoota Oromoo ijaaruu hammam sochii Oromummaa kootu dursaatti OMN ijaaruu hamma qeerroo walteessuutti mootummaa Itoophiyaa qormaatu hamma injifannoo argachuutti Oromiyaa galuu hamma mana hidhaa seenutti nama siyaasaa Itoophiyaa keessatti kiila lixee gurri fagaateedha.
OMN'im odeeffannoo wayitaawaa tamsaasam hamma mooraa gabroonfattoota onkuteessuttim dargaggoota bilisummaa firiirsu hamma injifannoo gonfachiisuttim saatalaayitii irraa buufamu hamma shororkeessummaan himatamuttim biyya ari'amuu hamma farra jijjiiramaa jedhamuun cunqursitootam Itoophiyaatiin miidiyaa himatamuuf gaheedhaam. Garuun cunqurfamtoota birattim miidiyaa walabaam miidiyaa ummatam dandii jijjiiramam qabsaa mirga cunqurfamtootam faajii qabsoo Oromoom farra cunqursitoota jedhamuun faarfamam. Oromiyaa miidiyaa neetworkis ta'em qabsoo ummanni Oromoo taasise saboota Itoophiyaa keessatti cunqurfamem akka bahee falmatu taasiseetee jira. Dhiibbaa sabootam Itoophiyaa irra gahaa ture kan dirree baase Oromiyaa miidiyaa neetworkii fi ummata Oromootiin ragaan ammoo viidiyoo sabaaf sablammoota keessaa namni armaan gadii kun dubbateedha. OMM ለዋሉልን ውለታ ከፍተኛ ምስጋና አለን። በቅማንት ህዝብ ስም መሞታችን መገደላችን ተደብቆ የነበረውን አደባባይ ላይ ያወጣው የኦሮሞ ህዝብ ነው። የኦሮሞ ህዝብ ከጥንትም ዛሬም ወዳጅነቱን ፍቅሩን ስላሳየን በኢትዮጵያነታችሁ ለከፈላችሁት ዋጋ ከእያንዳንዳችሁ ኪስ ወጥቶ እኛ አደባባይ ላይ መሞታችን ስለተናገራችሁልን በጣም እናመሰግናለን። በገጀራ በዱላ ተቀጥቅጠን ከመገደል ነፃ እንድንሆን ስላደረጋችሁን እናመሰግናችኋለን። መገደላችን እንዳይሰማ መሞታችን ብቻ አይደለም መሞታችንም እንዳይሰማ ካፈኑን ኃይሎች ስላወጣችሁን በጣም እናመሰግናለን። ለኦሮሞ ህዝብ ከፍተኛ ክብሬት አለን። ሾሪ ጀዋሪ ፊ OMN ጅጅረማ ሲያሳ ኢትዮጵያ ከሰተ ፍዶፍ ተባታን ማልፋዳም ገሬን ኢትዮጵያ ቡልቹም ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ማሊፍ ሶዳታም ካዮን OMN ማሊም ሀሌላን ሳተላይቲ ማሊፍ እረደደብን አረትራወተማም ጋፊሌ ጀደን ኤብሳሙ ቀቡ ገሄ OMN ፊ ጋዜጣስቶታ ኢሳም ጀዋር ስራጅ ሙሐመዲ ፊ ሃዮኒ ኦሮሞም ቄሮ ፊ ኡመኒ ኦሮሞ ቀብሶ ሰቦታ ጭንቁርፈሞ ኢትዮጵያ ታርካን ፈቺሱፍ ታስሰን ሃይላሎ ጀዋር ሙሐመድ ቀብሶ ኦሮሞ ከሰቲ ዳላቴ ቀብሶ ኦሮሞ ከሰቲ yogudatum sochi dargaggoota ijaaruu irraa hamma warraaqsa musliimoota Itoophiyaattim dursam ani oromoodha hammam OMN ijaaruu fi qabsoo hoogganuuttim nama shora ol aanaa taphateedhaam. warraaqsa musliimoota Itoophiyaattim ka'e hordofuun haasaa yaa'ii musliimoota Itoophiyaa biyya alaa irrattim bara 2014 taasisaniin isin Oromoonnim mirga keessan yoo kabachiftan eenyummaa keessan yoo kabachiftan aangoo siyaasa harka keessanitti yoo galfattaniifim siyaasa dinagdeef nageenya naannoo sana to'achuu yoo dandeessan obboleeyyan keessan Tigraay fi Gondar jiruun ni kabajamuum yoo isin dadhabdoota taatan yoo isin wal qoqqoodan lafa keessan akka barbaadanitti gurgurata kan jiraatan yoo ta'em Oromoo qofa osoo hin taaneem obboleeyyan keessan Muslimaam Somaaliyaa Jibuutii fi bakkeewwan biroo keessa jiran ni tuffatamuum kanam kan jedhuuf ummata amantiin qooduuf osoo hin taaneem siyaasaan Itoophiyaa waan sabaan qoodameefim akka Oromootti yoo jabaattanii siyaas dinagdee dhuunfattan akka sirna gadaaf raabaa doorii ta'uu dandeessu jechuun sochii musliimoonni Itoophiyaa taasisaa turan irratti dubbateem. እናንተ ኦሮሞዎች የራሳችሁን መብት ስታስከብሩ የራሳችሁን ማንነት ስታስከብሩ የፖለቲካ ስልጣንን በእጃችሁ ስታስገቡና የአካባቢውን ደህንነት ኢኮኖሚያዊና ፖለቲካዊ ሂደት ኢንፍሉዌንስ ማድረግ ስትጀምሩ ጎንደር ያለው የሃይማኖት ወንድማችሁ ይከበራል ትግራይ ያለው የሃይማኖት ወንድማችሁ ይከበራል እናንተ ኦሮሚያ ውስጥ ደካማ ሆናችሁ ልፍስፍን ሆናችሁ ተከፋፍላችሁ ተዳክማችሁ እናንተ መሬት ህንድ እየቸበቸበው የሚኖር ከሆነ እናንተ ብቻ አይደለም የምትናቁት ከናንተ ጋር የሃይማኖት የሚጋራው ሶማሊያ ያለው ስው ጅቡቲ ያለው ሁሉም ይናቃል ሃይማኖታችሁን ማስከበር የምትችሉት ይሄንን ህዝብን ለመከፋፈል አይደለም የአካባቢው ፖለቲካ በብሔር የተከፋፈለ ነው እንደ ብሔር ጠንካራ ሆናችሁ የራሳችሁን ጥቅም አስከብራችሁ የወንድሞቻችሁን ጥቅም ለማስከበር ስትንቀሳቀሱ ብቻ ነው ከተዳከማችሁ እንደ ኦሮሞ ከተዳከማችሁ ለሌላውም ጠንቅ ነው የምትሆኑት ላያቢሊቲ ነው የምትሆኑት እንደ ኦሮሞ ከተጠናከራችሁና የአካባቢውን ፖለቲካ ኢንፍሉዌንስ ማድረግ ከቻላችሁ ለሌላውም ኩራት ተገን እንደ ገዳው ዘመን እንደ ራባዶሪው ዘመን ድጋፍ ተገን ልትሆኑ ትችላላችሁ
Itoophiyaa keessatti gaafiin musliimotaa bara 1986 irraa jalqabeen kan gaafatamaa ture yoo ta'u hamma har'aatti deebii hin arganne. Dhaamsi Jawaar Siraaj Muhammad dhaameen amantiin namaa kan kabajamuu danda'u yoo eenyummaan sabootaa kabajamee fi biyya isaanii irratti saboonni mirga ofiin of bulchuu yoo argatan qofa jechuun biyya keessan irratti eenyummaa keessan akka kabajamuuf dursa qabsaa ergaa jedhu dabarse. Itoophiyaa ilaalcha nugusootaatiin dhiiga sabootaa irra dhaabbatte keessatti furmaanni akka sabaatti jabaatanii dhaabbachuu fi siyaasaa fi dinagdee empaayerii Itoophiyaa keessa jiru dhuunfachuu qofatu nama kabachiisa. Sochii Oromummaa dursuu booda beekumsaa fi qabeenyi Oromoo walitti dhufuun qabsoo Oromoo utubuu qaba ejjannoo jedhu kan qabate Jawaar miidiyaa har'a summii diinatti ta'e miidiyaa OMN jedhamu ijaaruu deemna. Gabrummaan guddoon gabrummaa qawwee osoo hin taane gabrummaa sammuu namaa irratti hojjetameedha. Uummanni cunqurfame yeroo nuti namaa gadi gabroonfattootatu nu caalaa aboo Oromoon wal hin taatu kan jedhu san cabsuu barbaannam gabrummaa sammuu kana garagalchinee Oromoo akka ijoollee teennaa sanitti Amaarri ammoo likki inda Oromoochuu akka jedhu barbaanna jechuun OMN ijaaruu jalqabuuf Jawaar Siraaj Muhammad Itoophiyaa keessatti Oromoon akkuma guddaa ta'e waan hundaan guddatee argamuu qaba yoo qabsaa'es yoo barates yoo hojjetes hundaa ol ta'ee mul'achuu qaba sabni guddaan bakka isaan malu argachuu qaba jechuun ejjennoo isaa qofa osoo hin taane ejjennoo dhaloota qubeeti. Olaantummaan Habashaa Oromiyaa irratti qabdu cabsuuf ammoo miidiyaan akka barbaachisu ibsaa ture. Waadaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwork ijaaruun biyya UK'tti seename Ameerikaa kutaa bulchiinsa Minisootaatti bitootessa 1 bara 2014 dhalche. Har'a irraa eegalee olaantummaan ilmaan Habashaa Oromiyaa irratti qabdu cabeen qilleensa Oromiyaa bilisoomsinee jirra. Bilisummaa qilleensa Oromiyaa irratti finne akka gara dachee Oromiyaatti ceetuun dirqamni keessan jechi jedhuun kan Jawaar Siraaj Muhammad ture. Har'a eegalee qilleensa Oromiyaa irratti olaantummaan ilmaan alagaadha ummata keenya irra qabdu cabe. Bilisummaan tuntuttee gara bilisummaa dachee Oromiyaatti akka ceetu dirqamni keessan jechuudha. Dhalachuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwork dukkana gabrummaa qilleensa Oromiyaa dhuunfate cabsee Oromoo dammaqsee dadammaqiinsi sammuu uummataa lafa Oromiyaa bilisoomsuu fi olaantummaa Habashaan karaa diinagdee siyaasaa fi waraanaatiin qabdu cabsutti ce'e. OMN gola diinaa hunda lixuun iccitii yoo saaxiluun Jawaar Muhammadiif ayyoonni Oromoo xiinxallaaf hubannaa bal'aa uummataa kennuun siyaasaa Itoophiyaa sirna Itoophiyaa bitaa jiru boqonnaa dhoowwe. Qilleensa Oromiyaa bilisoome irratti dhaloonni dabtara darbuun mormiif karatti bahee gaafiin uummata Oromoo deebii haa argatu mirgi abbaa biyyummaa haa kabajamu Finfinneen kan Oromooti dhaadannoo jedhuun adda dimokiraasaa warraaqsa uummatoota Itoophiyaa qormaate. Jechi Jawaar Muhammad miidiyaa warra Kwaatar Al Jazeeraa irratti ani dursa Oromoodhaan ayam Oromoo farasti jedhu dukkana gabrummaa bariisisee olaantummaa Habashootaa onkuteesse tooftaan qilleensa Oromiyaa bilisoomsuu ammoo dhaloota dammaqsee dadammaqiinsi sammuu dhalootaa keessatti uumame sirna Itoophiyaa bulchuun danqee qabe. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork miidiyaa sabboonummaa Oromootiin faayame Oromoo leellisuu fi gabrummaa buqqisuuf ijaarame jala Oromoon hiriiree qabeenyaan tin'isu jalqabe. Gaafii uummanni Oromoo Itoophiyaa keessatti gaafatu gaafii eenyummaa, gaafii abbaa biyyummaa fi gaafii dimokiraasiiti. Oromoon Itoophiyaa keessatti eenyummaan isaa kabajamee fi aadaan afaan amantiin isaa dagaagee jiraachuun gaafii uummata Oromooti. Qabiyyeen lafa Oromiyaa bitaa mirgaan saamamu akka deebi'uu fi dimokiraasiin gadaan qajeelfame Itoophiyaa keessatti akka bu'uureffamu kan jedhu gaafii uummata Oromooti. Gaafii uummata Oromoo kana Oromiyaa Miidiyaa Neetwork qilleensa irra oolchuun gabrummaa sammuu uummataa qabde bilisoomse. Yoo kana hin ta'in ammoo Oromiyaa walabaa ijaarrannaan of dandeenye biyya keenya dhaabbannaanis kayyoo qabsoo uummata Oromooti.
Mormii fi qabsoo wayyaanee irratti bara 2014 irraa jalqabeen hamma bara 2018 adeemsifamaa tureef xiinxallaan siyaasaa Jawaar Mohammadii fi OMN adda durummaan maqaan isaanii ol ka'ee mul'ata. Wayyaaneen sagalee qilleensa Oromiyaa bilisoomsee fi ibidda warraaqsaa itti qabe dhaamsuuf diishii guuruu hamma haleellaa saatalaayitiitti hojjetaa turte. Haleellaan saatalaayitiin yeroo 29 Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti bulchiinsa wayyaanee jalatti raawwate hin milkooyne. OMN ittisuun hin danda'amne. Ibidda warraaqsaa dhalootaan itti qabates ofirraa dhaamsuu hin dandeenye. Waggoota kurnan darban qabsoo bilisummaa sabootaa mirkaneessuu fi Itoophiyaa dimokiraatessuu keessatti hoogganummaan Jawaar Mohammadii fi qeerroo Oromoo adda dureedha. OMN ammoo karaa hoogganummaa fi tarsiimoon qabsoo ittiin dabarsan ture. Hangamoo milkiin duubatti deebi'us imalli walqixxummaa, bilisummaa, abbaa biyyummaa, dimokiraasii fiduu dhiigaa fi lafee qeerroo Oromoo boolla guuteetiin Itoophiyaa keessatti milkaa'e. Riiformii siyaasaa fi dinagdee Itoophiyaa keessatti dhufeef abbaa qeerrooti kan jedhamuu fi inni ammoo ani obboleessam qeerrooti kan ofiin jedhu Jawaar Mohammad dabaltee hayyoonni Oromoo isa wajjin hojjetaa turanii fi OMN qaamota adda dureedha. Jijjiirama kanaaf Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii qabsaa'ee jira. Aarsaa barbaachisu kafalee jira. Itoophiyaa dimokiraatota ijaaruu fi qilleensa Itoophiyaa olaantummaa miidiyaa mootummaa qofaan dhuunfatame bilisoomsee jira. OMN uummata Oromootiif ijaa fi gurraan qabsaa'aadha. Ilmaam OMN meeshaa jabana qabsoo Oromootiin Oromoof dhalateem, Oromoon dhalateem, Oromoof hojjeteem bu'aa barbaachisu argamsiise jedhamee fi ragaan bahamee fi jira. OMN jeewota bajjii bara 2018 gara biyyaatti yoo deebi'u Jawaar Mohammad hagayya 6 bara 2018 gara biyyaatti galuun sirni eebba Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii handhuura Oromiyaa Finfinneetti taasifame. Jawaar guyyaa kana biyyatti galuu kan filateef guyyaa guutuu Oromiyaa keessatti qabsoon cimaan adeemsifamee fi namni baay'een itti wareegameedha. Hagayya 6 bara 2016 ta'uu isaatiin guyyaa seena qabeessa. Guyyaa kanatti wareegamtoota kenna yaadachuu fi maatii isaanii jajjabeessuudha jechuun BBC Afaan Oromootti himeetii ture. Eebba Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii irratti pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo sanii Dr. Lammaa Magarsaa haasaa taasiseen Jawaar Mohammadii fi OMN qabsaa'ota saba Oromooti jechuun leelliseetii ture. Jawaar daayireektara OMN qofa otoo hin ta'in ilma Oromoo, qabsaa'aa Oromoo, Jawaar Mohammadiif hundaa ol, hunda caalaa jaalala obbolummaa isaaf qabu isin fuulduratti ibsuufiin barbaada. OMN qabsaa'aa saba Oromooti, miidiyaa qofa miti. Kanaaf qabsoo saba Oromoo keessatti hirmaatee gumaacha guddaa taasisaa ture waan ta'eef kanarraan geenyu kana keessatti gumaacha inni taasiseef carraa kanaan galateeffachuun barbaada. OMN miidiyaa qofa osoo hin taane qabsaa'aadhaan akka ilma Oromootti ilaalamaa. OMN Itoophiyaa keessatti uummata Oromoo qofaaf osoo hin taane sabaa fi sablammoota Itoophiyaa keessa jiraniif qilleensa kennuun mana federaalizimii dhugaan keessaa burqu ta'eetii jira. Sidaamaa hamma Walaayittaatti, Qimaantii hamma Somaaliyaatti qilleensa OMN fayyadamuun cunqursaa saba isaanii irra gahuun ibsataa turaniitii jiru. OMNs ta'ee Jawaar Mohammad yeroo gara biyyaatti deebi'an akeeka ce'umsaa milkeessutti yoo deebi'an dhiigaa fi lafee dargaggoota Oromoo irra ejjetee gareen aangoo mootummaa Itoophiyaa qabatee jijjiiramicha butuun Jawaar Mohammad OMN fi qeerroos tarree farra jijjiiramaa kaa'uun farra jettee ka'e. Doorsisaa fi akeekkachiisa garaagaraa karaa abbaa taayitaa biroodkaastingii Itoophiyaatiin OMN dhaqqabaa turuun gochoota waggaa lamaan duram OMN mudataa turedha. Jawaar waa'ee doorsisa kanaa yoo dubbatum dhugaa Oromoo karaa dhugaa qofaan
ittiin dabalinaam irraa hin hir'isinaam samiin gadi siixee dachiin ol siixus dhugaa Oromoo irraa hin jallatinaam rakkoon mootummaa Itoophiyaa OMN irra osoo hin taaneem dhugaa Oromoo irraayyim hamma dhugaa Oromoo awwaalanitti isin itti fufaam cufan haa cufan maleem dhugaa Oromoo irraa hin dabinaa jechuun gaazexeessitootaa fi hojjettoota Oromiyaa miidiyaa neetworkii hundaaf dhaameen. Ani wanni ani maanajimentii OMN'if gorsu dhugaa Oromoo karaa dhugaa qofaan. Dhugaa Oromoo waan takka irraa hin hir'isina kijiba ittiin dabalina. Soba ittiin dabalina. Samiin gasiixee dachiin ol siixus dhugaa Oromoo irraa hin jallatina. Maaliif gaafa dhugaa Oromoo irraa jallattan lama dhabdan. Hin dhiiftu jarri. Rakkoon isin irraa himiti uummata dhugaa Oromoo irraa. Dhugaa Oromoo haga awwaalanii dhugaa Anoleef Calanqoo hanga awwaalanii yakka Wallaggaa Gujiitti hojjetan kan hanga awwaalanii gootummaa Minilik hanga samii baasanitti impaayera dullattii san haga ol deebisanitti isaan hin rafan. Sodaattanis laamshoftanis duuba deebitanis teessan saniin sanumaa jechuudha. Kana beekadhaati murannoon itti deema. Tooftaa qabsoo Oromoo laamshootti ittiin jabeessan keessaa Oromiyaa miidiyaa neetworkiin tooftaa jalqabaatiin OMN hundeeffamuun humna qabsoo Oromoo yoo jabeessuun humna diinaa ammoo laaffiseem. Waloo lataa qana'iin ebba OMN magaalaa Finfinnee irratti akkas jechuun humna miidiyaa ibseem. Warri miidiyaa qabu dhugaa keenya awwaaleem saba guddaa hammas gahu addunyaan nu wallaaleem mallattoodhaan gungumna qooqa keenya gad qabneem waan addunyaan itti jiru meenaannessaa ilaalaam diiguufis ijaaruufis miidiyaan matarayyaasa caala jechuun ibseem. Warri miidiyaa qabu dhugaa keenya awwaalee saba guddaa ammas gahu addunyaan nu wallaale mallattoodhaan gungumna qooqa keenya qaqqabnee waanuma farkaa qabnu dubbatachuu dadhabne waan addunyaan itti jiru meenaannessaa ilaala ijaaruufis jigsuufis ga'ee miidiyaan qabu matarayyasii caala. Abboonni babaasifnee kallattii hundumaarraa aaxinnaatiyuu malee miidiyaa sabaaf ta'an nutis horachaa jirra. Isaan keessaa inni tokko keessummaa guyyaa irra OMN. Waggaa 4 fuuldura qilleensa Oromiyaa bilisoomsuuf akkuma waadaa gale dhufe kunoo OMN gaaraaf tulluurra taalee eebba jaarsaan urgaa'ee dhadhaa jersaa dibatee uggura diinaa mo'ee ukkaamsaa injifatee. Impaayerri Itoophiyaa keessatti haqa uummanni cunqurfame qabu dhoksuuf miidiyaalee cunqurfamtootaatti yoo roorrisuun Itoophiyaa eenyummaa qeenxee qabdu ijaaruuf miidiyaa cunqurfamtootaa fi hooggantoonni cunqurfamtootaa haleellamuu qabu jechuun amanam. Oromiyaan miidiyaa neetworkiin miidiyaa riiformii siyaasaa Itoophiyaa keessatti fiduuf shoora olaanaa taphateem farra jijjiiramaa ta'eem mootummaa Itoophiyaatiin haleellaan saatalaayitii yoo irratti raawwatamu kun kan jalqabaati miti. OMN hundeeffama isaa irraa kaaseem sirna wayyaaneen durfamuu jalatti yeroo 29 haleellaan saatalaayitii irratti yoo raawwatu sirna biltsiginnaa jalatti yeroo 3 ol irratti raawwateeti jira. Garuu haleellatu irratti raawwatame malee OMN cabuu hin dandeenyam. Oromiyaan miidiyaa neetworkiin ummataan ijaaramee ummataaf hojjeta waan ta'eef saatalaayitii kana irraa yoo buusan kan irratti deebuun haqa ummata isaa karaa haqaa qofaan hojjetaati jira. Haacaaluu Ajjeesanii OMN yoo biyyaa baasan Jawaar Muhammad dabaltee hooggantoota Oromoo mana hidhaatti darbaniim. Ta'us OMN haqa lallabuu hin dhiifneem. Qabsoon ummata Oromoos hin dhaabbanneem. Mootummaan Itoophiyaas kan OMN biyyaa baasee qabsaa'ota Oromoo hidheem Haacaaluu Hundeessaa ajjeeses dantaa siyaasaa isaa nagaa fi tasgabbiin kabachiifachuu hin dandeenyem. OMN dantaa biyyaalessa Oromiyaa kabachiisuuf dhaabbateem fedhii fi dantaa uummata Oromoo kabachiisuuf sagaleen Oromoo hafuura ittiin baafatu ta'uuf dhaabbateem. Itoophiyaa Abiyyi Ahmad ijaaruuf deemuun OMN fi fakkaattota isaa Jawaarii fi kanneen birootiif bakka hin qabdu. OMN mana federaalistootaa ta'eem tajaajilaati tureem. Jawaar ammoo Itoophiyaa dimokiraatessuufiin federaalizimii dhugaa uumuuf hojjetaati tureem. Oromiyaan miidiyaa neetworkiin miidiyaa qofa osoo hin taaneem akka paartii siyaasaatti tarsiimoof kaayyoodhaan qabsaa'eem yeroo gabaabduu keessatti dhaloota ibidda oomisheem diina harcaaseem Oromoo boonseem. OMN miidiyaa qabsootiin abbaa injifannootiin OMN
karaa tooftaa qabsoo ittiin labsamuudhaan gola hayyuuf gootaatiin dirree qabsaa'otaati kan jedhu jechoota namoota OMN dinqisiifataniiti. Erga riformiin siyaasaa fi dinagdee Itoophiyaa humnoota Itoophiyaa tokkummeessuu barbaadaniin butamee booda OMN akka diinaa fi farra jijjiiramaatti farrajame. Qaamota farreen jijjiiramaa jedhamanii tarreeffaman keessaa Oromiyaa miidiyaa neetworkii tarree duraa irratti argama. Maaliif kan jedhu gaafiidha. Itoophiyaan mootummaan Abiyyi Ahmad ijaaruuf deemu Itoophiyaa eenyummaa qeenxee qabdu, Itoophiyaa eenyummaan sabootaa keessatti hin kabajamne, Itoophiyaa summii sabootaa taateedha jedhameet dubbatama. Oromiyaa miidiyaa neetworkii ammoo akeekaa fi kaayyoo Itoophiyaa eenyummaa qeenxee qabdu mormee eenyummaa sabootaatiif dhaabbattuudha. Bakka miidiyaaleen eenyummaa sabootaa dhaadheessan jiranii fi hooggantoonni eenyummaa sabootaa jiranitti Itoophiyaa akkasii ijaaruun qormaata cimaadha. Kanaaf falli jiru OMN biyya abbaa isaa irraa akka baafamuu fi gaazexeessitoonni isaa kun hidhaan kun ammoo biyya baafamuun akka bittinnaa'an taasifame. Ta'us OMN dandamatee hojii isaa osoo hin dhaabin itti fufee har'a gaheetii jira. Waggaa tokkoof erga biyyaa baafamee yeroo 3 ol haleellaan saatalaayitii kan irratti raawwatame yoo ta'u labsamuu waxabajjii 29 guyyaa Haacaaluu Hundeessaa hordofuun OMN irratti haleellaan cimaan raawwatameetii jira. Kunis bulchiinsi Oromiyaa miidiyaa neetworkii waxabajjii 29 guyyaa Haacaaluu jechuun moggaasuu hordofeeti. Gareen Haacaaluu Hundeessaa ajjeesee haqa isaa dhoksee miidiyaalee haqa isaa lallaban hunda qilleensa irraa dhabamsiisuuf hojjetaa jira. Miidiyaan humna qabaa, humna cimaa qabsoo ittiin sochaasanidha. Sabni gabroomee humna miidiyaa cimaa qabaachuu qaba. Kanaaf ragaan qabsoo OMN taasiseedha. Jechoonni jedhanis jechoota xiinxaltootaati. Fakkeenya kanaaf Hasan Jawaar Muhammad hundeeffama OMN waggaa 3ffaa irratti taasise ragaadha. Diinni OMN guddaan wayyaanee fi sahibban wayyaanee qofaa. Gaafa OMN doorsisa wayyaanee sodaatee haqa Oromoo dabsee gabaasaa biyyatti nagalchaa OMN irratti duulli godhamaa hin jirre hin jiru. Keessaan nurratti duulamaa, alaan nurratti duulamaa jira jechuun dubbate. Miidiyaa qabaachuun olaantummaa miidiyaa diinaa cabsuun bu'aa inni qabu ni hima. Torban lama dura shira guddaatu Oromiyaa irratti hojjetamuuf ka'e. Dantaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu ni deebifna jedhanii ka haqa Oromoo fi mirga abbaa biyyummaa Oromoof Oromiyaan qabdu duuchuu danda'u wixinee tokko lafa kaa'an. Wixinee san fuunee iccitii san guyyaa 3 qofa OMN irratti irraan mari'anne yoo isaan wallaahi billaahi nun goone jedhanii kakachuu eegalan jechuudha. Komiin adda addaa ka'uu danda'a wilaabet. Komiin nu fudhanu garuu gaafa OMN oduun guyyaa tokko isiniin dabrin koottaa manaa gabbaasaa dhukkeen irraa kaasa takka. Gaafa OMN waan Oromoo qoqqoodu hojjete koottaa gabbaasaa bishaan Misisippitti nanaqa 2. Gaafa OMN doorsisaa wayyaanee sodaatee arrabni isaa lallaafe gabbaasaati wayyaanee batti dipoortii na godhaa. Waan amma deemaa jiru sitti hima. Gabaabatti OMN irratti duulli godhamaa hin jiru. Keessaan nurra godhama, alaan nurra godhama. Ta keessaa ufumarraa hoo'inee bira dabara rakkoo hin qabdu. Fuulleffannaan keenya guddaan diinni OMN diinni uummata Oromoo tokkoof tokko qofa wayyaaneedha. Yeroo baay'ee intarneet irratti ololli yoo banamu maa deebiin kenninu hin jettan. Nuti iji teenya wayyaan irra fannifamte arrabni keenya wayyaan irra fannifame yeroo qabna waan biraatiif hin qabnu jechuudha. Har'as diinni Oromiyaa miidiyaa neetworkiitti alaa fi keessaan duulaatii jira. OMN cal'isiisuuf hojjetaa jira. Gareen Abiyyi Ahmadiin durfamuun miidiyaa Oromoon qabduun cufuuf halkanii guyyaa hojjetaatii jira. Miidiyaa kana waan qabnuun deeggarree nutu jabeeffataa. Diina daboo baheem sagalee ummataa ukkaamsuun hongeessuuf OMN akkuma kaleessaam ummanni Oromoo leecalloon cinaa dhaabbachuu qaban dhaamsa mil'oo